Gaafatamtuu waajjira dhimma gurmaa'inaa aanaa Waayyuu Tuqaatii. Egaa guyyaa har'aa haala qabatamaa aanaa Waayyuu Tuqaatiin keessumaa hojii ganna kana hojjetamu hojii kenniinsa tajaajila lammummaatiin ol qabatee haala aanaa keenyaan hojii hojjetamuu qabu keessaa tokko deeggarsa qaamolee hawaasaa adda addaa keessumaa qaama miidhamoo qaroo dhabeeyyii kan ta'anii fi namoota rakkoo qabu jedhamanii ilaalamanii gandoota qabnu keessaa gandoota 5 namoota 300 ta'anii fi deeggarsa daakuu fi zayitii abbaa liitira 3 tokko deeggarsaanii kennamee kan jiru ta'uu fi hojiin hojjetamaa jiru immoo kana qofa otoo hin taane akka waliigalaatti hojii gosa 69 kennamee jiru haala qabatamaa aanaa keenyaa fi gandoota qabnu hunda keessatti hojiin kun lafa qabachaa kan jiru ta'uu isaati. Akkasumas mana harka qalleeyyiif idaaruutiin mana barumsaa keessatti daree dabalataa ijaaruun haaromsa gochuun taa'umsa caccaban suphuudhaan hojiin bal'aa qonnaanis ol qabatee kallattii hundaan hojiin bal'aa kan hojjetamaa jiru ta'uu fi kanaaf immoo qaamoleen adda addaa sektoroonnis hawaasnis gandooleenis deeggarsa barbaachisu hunda gochaa hojii kana kaayyoo qabatameef galmaan akka ga'uu fi tumsi guddaa akka aanaa keenyaatti godhamaa jira waan ta'eef hojiin kun kanaan dura jalqabee jira har'as itti fufee jira boru siftaanis haala qabatamaa gandoota keenyaanii karoora babal'aa qabannee hojii kanatti seennee kan jirru ta'uusaa gabaabsee kaasuun barbaada. Qaama miidhamaa ta'eetu jiru darbee ija tokko kan jiraatu onneen koo kun baay'ee nama hojii humnaa hojjetee of kan danda'u darbee maadhimaan garaa koo kun illee yeroo nuti tasharraatti jira yeroo itti rakkoo gurguddaan irra gahu amma sammaa kana miidhama baay'een deema maaliif namni furuu hin danda'u kana waaqa qaama ture malee mootummaan kun immoo waaqaa gaditti warra akka kanaa bukkee dhaabatee isaan cina dhaabatee kottuu gargaarame rakkina kan qabdu kunoo mootummaan karaa keessan kana nuuf diriirsee waan nuti gargaaramu akka baay'ee gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Mootummaan booddeetti waan yaadisee yaadu kunuu gaadhana kunuu gammachuu guddaadha kan argachuun kooyyanaa fi baay'ee gammachuu humnaa waliin qabaama. Kanaatii fi rakkoolee akkasii keessa jiraatanii namoonni jiisee akka seeraatti akka namaatti dandeenye ka'u maaliif tokko keessi irra caccabaadhaan waan ta'eef kanaaf baay'een galata guddaan qaba mootummaa kanaa kan hojjettoota mootummaa kana jala jiraniif illee warra mootummaa kanaaf hojjetaniif illee galata guddaan qaba baay'ee guddaa galatooma rakkoo akkasiitiin jiraatanii ijji koo kun inni fayyaan takka yeroo lafa nana gara jira yeroo lafti kun natti dukkanaa qabu yeroo itti kufuu jira kanaaf baay'ee natti dhaga'ama baay'ee kanaaf waaqayyo waaqarraa mootummaa isaa dhaabu hojjetaa isa jira illee waaqayyo isaa namni keessu kallattii deemeetti jira. Guddaa baay'ee waaqayyoon isin galateeffanna mootummaa keenyas nan galateeffattaani ati koo hojjishee baadaan argu abbaan keenya immoo nurraa du'eera kanaaf har'a kan argannannee yaannee waama garaa booddeetti abdiidhaan baane garuu amma garuu waaqayyo waan guddaa tokko nu godhee waaqayyoon galateeffata. Isa kanarrattis of gatuutu hin ta'in humna waaqayyo nu kenneeni karaa garaa hojjennee gabaas yoo ta'e hojii lafaas yoo ta'e hojjennee akka bayyaannannu abdii guddaan qaba isa kana nu godhameef immoo waaqayyoon isin galateeffanna mootummaa keenya warra kana nu dhiyeesses guddaa baay'een galateeffadhan jedha. Simbirroon koola malee akkamiin babarrisaa oliif dhageettaa damnee kalee diinni nutti roorrisaa qotiyyoo abbaa kiyyaa gamaan baroode kormee kennayyuu sammuun qabaa ilmee lammoonum bulchuu hormee akka waan nuti hin beekne nurratti of tutuulanii nu amma tokko mannee kunoo boolla kammi seenanii boolla kammi seenanii. Lakinan tukine situko ya shurrupetia wanan konan beganini